Nagaaniif araarrii gooftaa keenyaa Iyyeesuus Kiristoos isiniif haa baay'attu daawwattoota televizyiina mo'aa kun ergaa ganamaati. Animmoo Luba Garramuu Jaallataati. Egaa Waaqayyo isa nagaan nu bulche guyyaa har'aa kanas immoo akka inni nagaan nu oolchuuf guyyuma guyyaatti inni ba'aa keenya nuuf baatu inni nu oolchu Waaqayyo haa eebbifamu jedhame akkuma caafame. Guyyaan kaleessaa, waggaan kaleessaa, ji'oonni kaleessaa, torbanoonni kaleessaa gaarii nuuf oolaniitu hin ta'in, gaarii nuuf dubbataniitu hin ta'in, Waaqayyo isa guyyoota irratti gooftaa ta'etu halkan sodaachisaa edanaa nagaan nu bulche. Har'i immoo guyyaa haaraadha. Egaa firoo tokko sagalee Waaqayyo dubbisee tun lallaba kootti hin galiin dura. Guyyoonni keenya darban yoo nutti tolanis yoo nutti toluu baatanis darbaniiru. Guyyaan kaleessaa nurraa baay'ee fagaateera. Abdiin keenyaa guyyaa har'a jiraannuu fi isa boriiti. Sagalee Waaqayyoon har'a isiniif qabadhee dhiyaadhe Ibroota boqonnaa 6:19. Sagalee kana dhaggeeffattanii guyyaan keessan guyyaa moo'ichaa guyyaa gammachuu akka ta'uuf abdiin koo guddaadha. Sagalee kana isiniif dubbisaa utuma ariifattanii na dhaggeeffadha. Ibroota boqonnaa 6:19. Akka qofoon sibiilaa markaba qabee dhaabu, nuyis abdii amanamaadhaaf cimaa lubbuun qabatee dhaabatu qabna. Haalleluuya! Inni iddoo hundumaarra caalaa qulqulluu garasa keessaayyuu in ga'aa jedha. 19:9 guyyaa har'a isiniif kadhadha. Akka qofoon sibiilaa markaba qabee dhaabu, nuyis abdii amanamaadhaaf cimaa lubbuun qabattee dhaabattu qabna jedha. Ganama kana abdii amanamaaf cimaan isinitti himuu barbaada. Barreessaan Ibrootaa warra Ibrootaaf gaafa barreessu waa'ee markabaa, waa'ee qofuu markabaa fi waa'ee lubbuuf abdii amanamaa isa ta'e gargar baaseetu saba kanatti dubbata. Dhala namaa keessatti wanti yoo du'e namni jiraachuu hin dandeenye abdiidha. Namni miindaa malee jiraata, fira malee hin jiraata, biyya abbaa ofii, biyya haadha ofii, lammii ofii keessaa ba'ee biyya ormaa hin jiraata. Namni akaayiidhaanis raafuudhaanis hin jiraata. Uffata gaarii uffatee, uffata ciccitaa uffatees hin jiraata. Dhalli namaa tokko kan inni jiraachuunsaa shakkii jala galu gaafa abdiinsaa gadi imimma'aa buledha. Tarii maatii na dhaggeeffachaa jirtan kun galgalli edaa keessan jeequmsa garaa garaa ta'uu danda'a. Kaan keessan immoo gammadaa kan bultan jiraachuu danda'a. Warri gammadaa bultanis, warri gaddaa bultanis. Ergaan ganama kanaa isiniif dhufaa jiru kun waa'ee abdii amanamaaf cimaadha. Abdii amanamaaf cimaan isinitti himu kanaan abdiin keessan du'aa akka ka'u, guyyaan keessan abdiidhaan akka humna godhatu, karoorri keessan, sagantaan keessan, deemsi keessan abdiin anama dubbadhe kanaan akka humna godhatu amanannaan koo guddaadha. Inni ergaa Ibrootaa barreessa kun waa'ee abdii amanamaaf cimaa kana gaafa dubbatu waa'ee markabaa fi qofu markabaa ka'a. Markabni galaana guddaarra imaluutu eegaliini kan inni abdii godhatu qofoo markabaa sanadha. Qofoon markabaa suni waanuma caafii galaanaa dhaabbatee markabi dhaqamee itti hidhamu miti. Namoonni galaanarra imalan, namoonni markabaan doonii gurguddaadhaan galaanarra adeeman abdiin isaaniif amanannaan isaanii inni jalqabaa tokko qofoo sibiilaa sanadha. Qofoon sibiilaa suni faayidaansaa yoomeef yoo jettan gaafa galaana guddaa kanarratti gooliin itti ka'u, bubbee jabaan itti ka'u, sodaa guddaan itti dhufu qofoon markabaa suni galaana walakkaa gadi buufama. Qofoon markaba sana jabeessedhaaf qofoon sibiilaa sun kallattii afuriin markaba keessaa gara galaanaatti gad darbatama. Qofichi galaana walakkaa keessa asii gadi bu'eetu dhagaa gaafa argatu dhagaa galaana keessaa jabeessee wal qabateetu markabicha raafama oolcha. Gaafa markabichi raafamu qofoon markabichaa inni sibiila irraa hojjetame galaana walakkaa gaafa gadi bu'u markabichi galaana irratti jabaatee dhaabata. Isa kana fakkeenya fudhateetu barsiisaa barreessaan Ibroota. Akka qofoon markaba sibiilaa jabeessee dhaabudha. Hojii ergamoota boqonnaa 27 gaafa dubbifattan gaafa markaba Phaawulos faa keessa turan sana irratti bubbee cimaan tokko ka'e, lolli hamaan tokko ka'e, galaana sana irratti qilleensi jabaan tokko gaafa ka'e, qabeenya isaan erga gad darbatanii, nyaata lagatanii erga kadhatanii, ooluudhaaf erga abdii kutatanii, halkaniif guyyaa arguun erga waliinsa jalaa wallaalame,
erga abdin sani chete budde qofo markaba sibila sani sanalle galanati gaddarbatani olu dafille abdi kutataniya ega qofo markaba sibila suni markabicha jabese galana rakkin rattike sana kesatti jabese daba eganummo akka qofo markaba sibila markaba sana jabese dabu abdi amanama dafcima lubbun ittirkatte abattu qamnaje eyo dalaten wari markaba galana rattin imalan hojjetan qofo sibila sana erga omishani aloni hardammo ni wari yesus kristos ittamannemmo qofo sibila ke markaba kenya galana ra imalu kana jabese kanu dabu lubbu kenya wabi kanu taw enyu dan ni galana tigannu darbatami ni garala fa ke tigannu darbatami inni wanta hamasana tigannu darbatami enyu dan gofta kenya yesus kristos enni ganuf lubbu kenyaf abdi amanamaf cimada egagu yanke sangu yahra goli qabachu danda lola qabachu danda halasinin bennen karasinin bennen kallatisinin bennen wanti samu ke sanjeku wanti wajira ke sanjeku wanti taajila ke sanjeku akkata jaajilatti akka geggesitu tabiyatti akka nama dabbata dunfa geggesutti akka mana waqayyo nama bulchi tokkotti akka nama ergama fudate ke tokkotti guyyota ke sanitti bubben gafakau abdi amanamaf cima akkasin qabdan isinitti mufan ganama kanachezbe jallata mufrotako wanti markaba ke sarrasu wanti jirenya ke sarrasu wanti mulata ke sarrasu yoise mudate guyyarda mesha gudda kana qabadda gaditti ba meshan guddan kun abdi amanamaf cima jira hammam yo dukub sattan hammam yo lolamtan hammam yo jeqamtan bubben kallatti bitan kallatti mirgan bahaf litan kabaf kibban yosinitti dule abdi amanamaf cima akka qabdan hindagatina abdin kesan inisa namanattan isa waqate tu jiru namanuteida sagale jal qabate tu jiru isa fonu fate defeda abdin kesan galana walakka kesa isa gassinibu garala fa kesa sagassinibu hammasi olite sagaddarbatami shadak meshrak abnego fajin abidde kesa saade isa jarriku namanatan isa abbonna mantiya manatan sagurguddonna manatan alfaf omega sate tiksia mantota sate tiksia bota kenya duri sature hallelujah yesus christos isa lubbun kenya qabatte dua oltul abdin kenya manamaf ciman haluta simudatan ilaltani hirrafamina qillensa bubbe sinaratike ilaltani hirrafamina sagale waqayyo gofta kenya yesus christos kessa kutata kosin yadechi sitan gara kadannati dabara ila frotoko guftan ken yesus kristos gafto ko garagalgala kottan cena kottan cena abdin berto takana abdin alo takana isa yesus kristos kottan cena jire damale jirichamti jiricho garagalgalati abdin kenya hin cena nu jennan garagalgala anda qonile rafu fademti garagalgala dargagge sile rafu fadema garagalgala beekanile rafu fadema abdin kenya hincena jennan garu garrigalgala ganaba barida kottan cenay gafa kottan cenay jede sana iddo tokkotti bira hafe iddo tokkotti bira rafe jeda macafa kulkul dargattu kan iddo tokkotti bira rafe markabichu makesa jira galana irri malajiru bubbe jabatitike qillesa jabatitike bartonni kun kanisan abdatani kanisan karorfatani incena danikan kottan cena abdisaniti markabicha kesa gafa goftarrafu bubbe jaban gafatikau rakkinni salliqimsu markaba saniti litu gafa jalqat abdin sani rafamu jalqat kanabode bartoni hiniyani goftar hirraftaya goftaren nkatu abdikenyaren nutodu mufi garanu laftu jidani dammafatanyeda abdin sani yesus kristos kottan cena inni jedesu galanichi malakate beek bubbensu malakate beek baaye kanamadibu bartonni fi yesus kristos galana sana ceni ergama toko qabturin bartonni fi yesus kristos galana sana dabarran bubbe sana cenan namaisani hi kamujir projecti gudda toko jir saganta gudda toko jir
isa kana bineensi tokko afuri hamaallee goon jedhamu gurbaa tokko laga gamatti rakkataa ture. Iyyeesus kiristoos ilaala ture. Gaafa bubbeen sun isaan irratti ka'u, gaafa abdii isaanii dammaffatan, abdiin isaan akkas jedhe, qilleensa nanaa gab jedhe, cal jedhe. Bubbeen sunis cal jedhe, qilleensi sunis gab jedhe, galaanichis calluma jedhe, markamni isaanii siin ce'e. Jaallatamoo firoota koo, har'a bubbeen sitti ka'uu danda'a, lolli sitti ka'uu danda'a, waajjira keessa, mana keessa, hiriyaati jaallattu biraa, laga gamaa, laga gamanaa, waaqayyotu akkasin jedha ganama kana. Bubbeen yoo sirratti ka'e gab jedha, qilleensichis cal jedha, galaanichis sin nyaatu, markabni kees hin inimu, heenuma ceetaa, markaba kee wajjin galma sana nuuma geessaa, ergama kee sanas fiixaan baafatta jedha. Kun sagalee waaqayyooti. Isiniif nan kadhadha. Abbaa gooftaa keenyaa fayyisaa keenyaa Yesuus Kiristoos, uumaa waaqaaf lafaa, jalqabaaf dhuma, waan hundumaa kan dandeessu, hundumaa gararraa kan jirtu, mootii waaqaaf lafaa, waa'ee ganama kanaaf sin galateeffadha. Abboonni koo, dargaggoonni kun, harmootiin koo, biyya alaa kan jiran, biyya keessaa kan jiran, dhokatanii YouTube irraa kan ilaalan, mul'atanii televizyiina mana isaanii irraa kan daawwatan, ganama kana abdiin isaaniisidha, amanannaan isaaniisidha. Abrahaam siin abdate, siin amanate, gadameessa akka du'aa keessaa mucaa argate, jaarsa dadhabaatu akka dargaggeessaatti gaara Mooriyaa irratti ulfina kee arge. Har'a ganama si kadhadheera. Maatii kanaaf abdii amanamaa ta'e, abdii cimaa ta'e, qilleensi bubbeen isaan irra jiru gabba jedhu, raafamaa kan bulan, dhukkubsachaa kan bulan, gaddaa kan bulan, wal dhiphisaa kan bulan, wal goolaa kan bulan, bubbeen mana kana keessa jiru, bubbeen obboleessa koorra jiru, bubbeen obboleettii koorra jiru, humna dubbii keetiin gab irraa haa jedhu, cal irraa haa jedhu, maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin markabni isaanii inni galaana irra jiru siin qabaa. Ati isaanii wajjin jirta, isaanii wajjin abidda keessa deemta, isaanii wajjin galaana keessa deemta, isaanii wajjin lola hamaa keessa deemta, isaanii wajjin qilleensa keessa jirtu homaa isaaniin godhu, abiddi irratti bobee isaan gubuu hin danda'u, lolli irratti keessaan nyaachuu hin danda'u. Ganama kanaa abdii maatii kana haaressi, abdii abbaa koo kana haaressi, abdii obboleettii koo kana haaressi, abdii harmee koo kana haaressi. Har'a ganama akkuma televizyiina isaanii banataniin abdii amanamaaf cimaa kan jedhuun itti dubbadhe. Abdii kutachaa na deemin, abdii kutachaa hin baratin, abdii kutachaa hin tajaajilin, abdiin isaanii haaraa haa ta'u, abdiin isaanii du'aa haa ka'u. Maqaa gooftaa, maqaa Iyyeesuus Kiristoosiin abdii amanamaaf cimaa qabdu. Gooftaan koo Iyyeesuus Kiristoos isin jajjabeessera. Guyyaa har'aa lafa dhaqxan hundumaatti taaksii keessa teessan, pileenii qabattanii adeemtan, waajjira dhaqxan hundumaatti an abdii amanamaaf cimaan qaba jechaa deema. Abdiin keessan qilleensicha gab godha, galaanicha cal jechisiisa, humnaan isin gaggeessa. Guyyaan kun guyyaa gaarii isiniif ta'u. Garaa keessan iddoo jirtanii ol fudhadhaa gara Waaqayyootti. Eebba isaa fudhadhaa. Waaqayyo isinaa eebbisu, isinaa eegu. Waaqayyo fuula isaa isiniif haa ibsu, isinitti araaramu. Waaqayyo fuula isaa gara keessanitti adeebisu, nagaa isaas guyyaa hundumaa, bara hundumaa isiniif haa laatu. Maqaa Waaqayyo Abbaatti, kan Ilma isaa, kan Hafuura Qulqulluutti, sada Waaqayyo tokko. Ameen, ameen. Kutaattaa nutti, hamma deebinee wal arginutti, guyyaan kun guyyaa gaarii isiniif haa ta'u. As istiidiyoo waa kana keessatti nu wajjin hojii wangeelaa hojjechaa kan jirtu, obboleettii keenya Raabsee Nadarajjii Waaqayyo haa eebbisu jechaa, hunduma keenyaaf guyyaa gaarii.